Qalbii koo si yaadeera, olmaa keessin daganneemi, gara kee fiigaan jira. Mata koo si yaadeera, harmee koo si yaadeera, haadha koo si yaadeera. Qalbii koo si yaadeera, olmaa keessin daganneemi, gara kee fiigaan jira. Mata koo si yaadeera, harmee koo si yaadeera, haadha koo si yaadeera. Warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalee fi gaggaarii, akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii? Isin egaa qabna, alhamdulillah. Ammas bakka jirtanii nageenya rabbii guddaa isin waliin haa jiraatu, isiniif haa baay'atu jecha. Egaa namni በትንሹ ሰርግ መሀል ትልቁ ትንንሹ ሰርግ ትልቁ ሰርግ መሀል ትንንሹ ሰርግ bazaanii sanii shokshoku jiranii wal arga yeroo hedduu waan hin taane fi saniifu homaa isinitti hin fakkaatini. Egaa akkuma beektanii, akkuma abdiin isiniif ibsuuf yaale, koomentii keessa yeroo dheeraaf gaafii keessan sammuutti gaafii isin ta'e ka ture, hedduu takka yaaddoftanii, hedduu takka dararamtanii, karaa miseenjaraatti fi karaa adda addaati haga anallee rakkistanii natti illee boochan takkatti rakkachuu turtanii, har'a immoo furmaanni argamee jira jedhanii illee akkuma keessanii reeffamtan hin dhageenye waan takkallee ammaan tana abdiin xiqqishoo ifanaa godhe. Saniif dubbiin dhuguma waan nama gammachiisaati. Gisee inni akkasitti akka abbadee akkas sanuun danseeni hedduu takka ol fufuudhe dubbii abdiin maal ta'e irra jeeti yaade, dubbiin akkasuma taate deemtee, dubbiin dhuguma waanuma ol fuudhanii likki dabarsitee akkam isa? La, likkiin dabarsinee, dhugaa dubbachuu silaa waan haga kanaan daran ol fuudhuu qaba. Akkatti ol fuudhu dhabde. La, akkatti ol fuudhu illee hin dhabne, waan kun akka na jalaa ba'u illee waan hin barbaanneef, yaanii sittuyyuu yeroo himu durumaayyuu wanni kun maali isin jedhee dura si gaafadhee ka'eeti suutas deebisee. Amma dhugaa dubbachuuf warroonni bakka kana jiran guutuun isaanii tokkochi waan kaamilaa amma reef itti hime tanan ta'inii alatti jechaadha, namni waan kana quba qabu hin jiru jechaadha. Kaamilaa yoo inni itti himeef uummata waan kana gaafattuuf, dhugaa dubbachuuf hanga silaa akka abbadamu, hanga silaa dubbiin kun silaa ol fuudhamu ol hin fuune, inni hundi xiqqeesse. Nan sobe? Hin sobne, lakkee. Akkana daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii, wanni hanqatti akka nama gammachiisuu danda'u maalidha jedhanii daawwattoonni keenya, hordoftoonni keenya, warra as jiru keessummoonni keenya jechuu kiyya, itti yaadanii yoo jiraate wanni sammuu keessa isaan dhufee maali waan jedhuun gaafadha. Wanni hedduu nama gammachiisuu danda'u, nu qofa osoo hin taane hordoftoota gammachiisuu danda'u maalidha tilmaamaadha. Saniin isinii gaafadha, isaan tilmaaman isinillee tilmaamtanii jirtan jechuudha. Isaan tilmaamuu dadhabanii mumkin isintu irra fardeesse waan ta'eef isin tilmaamuu ni dandeessanii. Kanaafuu maaliif asitti argamne si fakkaata, Alfiyaa? Wallahi waan asitti argamneef gaa hin beekne, numaaf eeramne. Walumaan laalla. Malee maaltu nama gammachiisa si fakkaata? Amma osoo maal dalaganii, abdiin osoo maal godhee gaafiitti waan uummata sammuutti gaafii ta'e deebisuu danda'a? Maal? Jedhi. Jedhi deebisee. Osoo maal godhee si gammachiisa? Osoo fuudhe? Osoo fuudhe yoo. Aruusitti irratti qopheessitee fayyadamte. Aruusii isaan harkuu fuudha. Amma dura jirtudha. Hin beekne gaa inni duraan jaayiza godhe. Yoo qabaate illee beekne. Waa jala jala si biratti akka homaa hin jiru. Takka illee hin argine. Telefoona fuudhee si biraa gurfaa biraatti hin fiigu. Illee guyyaa tokko seena. Allah. Guyyaa tokko faa takka dawwaleef maqaan Maayaa jaa. Aduu Maayaa nan dhageessu jaa, nu biraa fiigaa. Gabbee mana kaanitti siisan dubbisu. Icciitii kiyya maarti qaba. Daan lafa jirtu abdi lafarra jirta akka. La la. Maashaallah, numa shawwatamne garuu wallahi. Yoom abboo? An garuu aduu si argee guyyaa tokko. Loof akka jiraatte. Loof loof. Lip irratti arganii. Dhugaa anillee si argee yaadadhe wallahi gaafa. Fiitii uffata seente jechuudha. La na na. Wallahi seente achi seera waa seente. Mustafa, maaliif haflaa abdiin asitti qopheessi fakkaata, wanni nama gammachiisa akkana jettee yaadde maali tilmaami? Wanni hunduu ni gammachiisa haflaa yoo itti godhan. Wanni fakkattu illee yoo haflaa itti godhan nama gammachiisa. Jechuun kan waan fakkatu namni haflaan godhu isirumaafuu. Ani ammoo reef dhufellee waan tokko tokko waan isin dura mari'attanillee hin dhageenye, kanaaf ammoo wannummaan hundi wanni itti yaadee haflaa inni godheef gammachuu akka taate nima beekaa, isin wajjin dhaggeeffachuudhaaf yookaan taphattoota wajjin eega jechuudha. Akkasiin daawwattoota keenya, warri isinii biyya fagoo jirtanii fi warra asitti argamullee tokkuma ta'e, isaanis hin beekan warri asitti argamullee jechuudha. Nu hundaafuu mufaajaadhaan illee reefu mantanaan dhaga'e. Akkasii daawwattoota keenya, tilmaamuma jirra haga amma, ani immootu dhaga'ee tintiraallee xiqqishuma duraan dhaga'e, warri yeroo hedduu asitti argamu mungkin hin beeka jennee yaadnee, nuti hundi keessummaadha. Abdii tokkicha malee jechuudha, hundi keessummummaa dhufnee waliin agarru, waan wal agarru isinitti fakkaata, yeroo viidiyoo keessa nu agartu nuti wal arguun hedduu takka jabaatti. Akkasii gaafii akkumatti fufa jira, gara abdiillee gaafachuu deema, amma isittiin dabre jechuudha carraa akkasiiti. Maaliif abdiin akkanatti tahammasee gammadee as dhaabachuu jira? Fuudhuuf deemamoo, waaqa dhimachuu deemamoo, biyyarraa waan kaa godhuuf jirammoo, maaliif akkanatti abdiin gammadee si fakkaatti? Ammoo hunda inni bilbileetu hafla wayiin qabaa, daruurii koottaa warri yuutuubaraa. Gaafannaan illee himuu dide. Hin beekne garuu. Maal si fakkaata akkan? Ati maal si fakkaate? Aruuzaan isaa. Aruuza. Aruuza kiyya si. Xiqqoo booda aruustitti waan seentu isaa. Aywa nama dhufu jira alarraa irraa bani mi'a abdi. Hay namatti maa cuftaree? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كرتا هاي وارك قبضة هاك كرنت كده تبص نجا نجا Akka sabboon amma viidiyoo dhiibne ta'e nafu nagaa ol gaafachuu kenna. Muraaduu kurtu dardara ta'e. Dardara ta'e mee qalbatti. Iyyuu mura. Baatii meeqa eegee wal arginu? Amata Amata tokko ni ta'a. Wallaahi. Wallaahi amata ni ta'a. Allah amma namni akkana wajjin argu nama mubarak saa galgala gara waliin jiru nusa. Ay ay viidiyoo ta'e dhibsan. Kaamilaan isaa baadiyyaa haaree silaalu. Wallaahi. Mira itu rawal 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 itu barang. Sabontu, jirta, akka, ay anta, ogoda. Kosia dire, olma kesinda gandemi, gara ke figandirai, mada kosia dire, harmi kosia dirai, mada kosia dire, ilmun kesif takbira, yarunan butu dahir, mada kosia dirai, harmi kosia dirai. Kudura jirti akka ni beela ta'e amma sa'aat daqiiqa waliin. Zee dheeraa turan akkana jira. Eegaa fi guura jira. Bixxeel qoonqoo lafarra. Anjinaa barqaanfadhe yoo wanti sa'aatitti tantee sana irraa waa fudhadhu waan bitanne yoo jedhaniin haadha bar sa'aatitti bitiyyeeti. Sa'aatitti tantee irraa alqee sa'aatitti. Namni haarasee hojii dhugumaa bar mucaan guddatte wallah maashaallah. Baga guddatte. Baga nama kana taate. Viidiyoo dalagu jiranii kaameeraan achi taa'aa waraabu jiran fakkaatti. Abdiitu isin yaame mi? Maaliif isin waame isin fakkaatti? Beene gaa nu yaame dhufne gaa waan inni nu yaameef isumaa beeka malee nuti hin beekne. Ati tilmaamime abdii hedduu takka gammadee jira hedduu takka irratti hammasee jira gammachuu guddaa qabee hedduu takkaan daawwattoota laa sapiraayis ajaa'ibaatiin daawwattoota godha hedduun gammachiisuuf deema jee waan dalagu jira egaa ati waan deemu jiru quba qabda saniifuu hajjiin abdiin maal irra ka jiru fuudhuuf deema moo maaliif akkana gammade si fakkaatteeti. Hedduu takka gammadee bakka ifkaa fuudha beelaa dirreef achirra dhaabbatteeti yaada kennita. Laa hin beeku dhiisameef. Sabboontu. Mana kan abdii wanni hedduu gammachiisu. Qalabatii godhachuu deema. Yaa namni qalabatii mukiitti kaatettee adduun hin jiru baas. Rakkoo hin jira amma ni jira hin jiru maal jettan. Wayi dhoositanii asii achitti. Inni dhoosine nuti waan takka yoo dhoofate illee beenu malee. Yoo dhoosite hin beenu. Waan akka gammadanii biyyoo gaartee fuudhaaf ta'e malee. Sariirti maaliif gammaddee? Dhiirti waan fuudhaa malee waan biraa dhiiran gammachiisu jechaadha. Hin gammaddu. Dhala maayyuu gammadda jiba. Itoophiyaa wallaa eega boocha. Guyyaa sun osoo irraa fidee haadha sabboontu jirani. Wallahi osoo jettuu galchan. Wallahi. Hayyoota kenna malee san kan isee san dhaqqabe amma Ufiin jala batti wayi. Laa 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 laa. Walla walla. Amma eegalu garuu biyyaraa dhufne kana amma ifi fudhatee mana diddii malee. Walla. Amma ifi diddii malee yeroo isaan oduma seen akkana. Dheexanii itti didu maaf? Oseentee. Oseen gadi hin bahu ittuma amma gattaa ol hin kawwannaan. Aseennan ni jira bara aseennan aadaa Oromoo keessatti. Televezyiinii nu dubbatanii aseennan baay'ateera oseenteetu. Aseennan seera qaba. Warra afaan golaa na jalaa goraatti oseentee maal mo'atti bahi hin bahu. Mucaa keessanii heerumeera jechuudha. Ofumaan. Ofumaan. Achi booda maanguddoon. Ana dura rabbiin zabana kanaan eeguu baadhee dura du'een fedhaa'u. Injiru zabana laa. Zabana akkana fokkotaa kana. Injiru. Osoon eeguu baadhee hin fedhaa'u maali? Bakkuma jiru jira. Wallaahi zabana dubartiin mana dhiira diddee anaaf fuudhe. Dubartii bara akka keetii kana namni qabee guddisaa miti tagadhiifamtee. No tagadhiifamtee miti. Wallaahi tagadhiifamtee miti. Tagadhiifamtee jira. Ismaa. Na dhaga inuu dubartiin akkasii na dhaga. Haati kana itti cabdee guddiftee silaa Na dhaga sitti ma na dhaga. Waa siima dhageeffadhu haadha sabboontu sitti ma na dhageeffadha kan aseenaan hadhaa miti kun dur dhagaa jiran aseenaan hadhaa miti dura jira jecha aadaa Oromoo keessa jira jecha. Ati maaliif beektus? Hin beekti kaa maal? Kitaaba jira. Isaa iyyuu miti ni jira jecha kun aadaadha kun aadaa. Hiddii hanyaan beektamee. Hiddii mana facaafatteeti. Oseentee. Akka nuti aadaa Harargeetti cabsaa intalti yoo cabsaa seentee. Hiddii mana keessa facaafattee. Hunda teessee seentee. Ol seentee hunda teessee jaan garuu rabbi jaan nu barsiif. Ila dhageeffadhu takkasii sun haadha sabboontuu dhagaye haadha sabboontuu rabbi ijaan si garsiisuun dirqamaa miti bara. Wanni kun aada takka jedhe dhaga sitti hima wanni kun aada. Dubartiin ammoo nama jala baddu dubartii sammuu qabdu. Akkamitti jedhika? Akkamitti jedhika? Akkamitti jedhika? Yoo fakkeenyaaf ati gurguruu diddee ati ilaaluu fi diddee sobaa miti bara. Wallaahi billaahi an dhugamaan waan ija kiyyaan argeeru beektanii carraa kiyyaa warri gubee haadha abbaa kiyya dubartii jettu jira. Miidiyaa kanarrattuu Araba no Oromoonuu jechaadha. Yoo ati bakka laaluu fi didde isiin gosa filattee nama filattee faana baddee ni kanaa hidhaa fi leesh isiin dhibbaan dhibbatti namni kun na bulfataa itti erga amante yoo ati. Isii beekaa anaa beekaa fi. Heesh. Anaan laalaa fi nama naatee isii tahaa isii beekaa isii laallata. Isiin illee in laallatti. Dhugaa dubbachuufi. Irra guddaa kadha dubartii laallattee itti seentu namuma. Yeroo gabaabduuf karagga. Maarri akkasii miti. No waayii miti. Waa siima. Wanta kan dogongorin. Dhiira yoo fuudhu. Atuma saniif na yaamtee hunsaa usmee. Mee dhageeffadhu hin sodaatin qoqoqo. Waadha sabboontuun sodaatin. Namni dura qabu kun hin amanu. Ofii nama. Sodaadhe mahee. Haadha sabboontuu saniif si waamne dhageeffadhu kwa. Tole. Dhiira. Dhiirri amma dubartii filachuu irratti yookaan bareedina isii ilaalti. Bareedina isii ilaalti nama akkamiitii nama akkamii irraa baatee gosa akkamii irraa baatee nama kabajaa qabu nama kabajaa hin qabne iyyuu ilaaltu bareedina arginaa ho'ee dubartii tana jettee faana kuttii dubartiin sun hin taatuufi warra laalaaf irra caalaa. Dubartii ammoo dubartii matu laallata. Look hin dogongorin. Sababni yoo isiin dhiiraa miti. Isiin dhiiraa miti. Isiin dubartiidha. Isiin guyyaa murteessiteef nama itti murteessitetti heerumuu hin dandeettu. Fakkeenyaaf ilmi dhiiraa tokko waggaa 2 hadha ture gaafa waggaa 3ffaa yookaan barana waggaa kana keessa ni fuudha yoo jedhe ni fuudha. Sababni yoo dubartii 50 gaafachuu danda'a. Afaan baafate. Dubartiin hin gaafatti? Natti heeruma jettee hin gaafatta? Hin gaafattu jechaadha. Aadaa keessa illee hin jiru jechaadha. Kanaafuu laallattee namni sun duwwaa jira. Warra ebalooti. Na bulfachuu danda'a. Hireen tiyyaa waan takka maqaa kiyya booda bakki sun naa taati jettee yoo aseenaa itti seente warrillee taqabbalee fudhata jechaadha. Oromoon intala aseenaa seente narraa deemaa hin barbaadu mucaan kiyya sin fuudhu jettee Oromoo ofirraa ariitu argitanii beektanii? Aadaa keessa dhoggaa kan jiru. Dhogga. Waan fedhe qiyaamaan fedhaa fuudhanii horii itti qalanii. Amnumaan dhorkosoon haadha ilmaa ta'e. Tanaa taateen itti fuudha maali dhuftee mana na diddoo ansiin qabduun beekaa. Itti heerumsiifta. Dandeessaa harka biraa tabiraa irratti masaaduu danda'u fuudhuu danda'a. Hin danda'u. Aseenaan sana sana irratti irra. Hin danda'u. Takkittuma jaalatanii nan jaaladheef sanaa fuudhu malee maaluma adda daree hayi dhalaa lamaaniif daraara ta dhuftee mana diddemoo anuu hin jaaladhu gaa waan dhuftee didde saniif jaalalan qabuuf maaliif isiin ifra kasheesse. Dubartiin qaalii ta'uu qabdi silaa. Qaalii ta'uu qabdi isiin ifra kasheesse mi. La rakkasummaa miti. Waan basita takka. Kun rakkasummaa miti. Tanii warra sii dhaqee. Waa siima aslan sirna fuudhaa heerumaa keessatti. Buttatu jira sirna fuudhaa heerumaa jedhanii jechaadha. Butta jira dhageeffadhu kaa buttaan illee sirna fuudhaa heerumaati. Faana lixu jira. Faan lixuunillee sirna feerumaa hawwii jedhama. Hawwii jedhama. Buttaa hawwii kadhannaanillee sirna fuudhaa feerumaati. Kun ammoo aseennaadha. Sirnummaan fuudhaa feerumaa hoo arfanuma. Aseenaan ta'e intalti dhuftee diddu sani. Ta'u seenteeti. Diddu sani. Muraadiin kun naa ta'a. Weetanaa dhufu. Sun aseenna jedhama. Walumaa galatti haadha sabboontuu irraa kaane wanni akkanaa kun osoo bara kana keessa lachuudha baadhee waan isiin jetteef jechaadha. Yaani kun sirna fuudhaaf heerumaa arfan amma nu dubbanne kunniin sirna fuudhaaf heerumaa guutuu keessatti waan jiruuf jechaadha. Rakkoon qabu. Akka Oromoo qofatti osoo akka Oromoo qofatti osoo hin ta'in akka Arabaatti illee jechaadha. Kanaafuyyuu yaani waan balaaleffatamu jechuudha. Waan balaaleffatamu miti laakiin ammoo akkaataa itti silaa aseenaa itti manatti seenanii itti didan sana osoo hin taane bakki amma godhu jiran akka waan AB waan uummata Oromoo safuu Oromoo cabsu waan warra isiitis mataa qaqqabachiisu waan gosa isiitis mataa qaqqabachiisu. Gabbartee fuudhaa jirti bar. Dhalaan biyya Arabaa dalaydee gabbara warra isaati ergitee. Fuudhaa jirti. Way warra waliin meeqantami maal isaa fuudhee kan gabbara. Saniyyuu miti. Tamaam ishii sun badduudha. Tamaam kanaan bada hoo jette intala heerumtee ni ka osoo qabdu dhiiruma biraatitti heerumtu noo maal jetta. La ila so musiba da gasu. Suni ma ka bar bani birati bar. Malee kun bani nu keessa lakkaa'u miti. Maarree ka waan akkasiitti jira. Inuu wanni silaa namni dhageeffa wanni ilmi namaa balaaleffachuu qabu addunyaa kanarratti kan. Ni ka kan kee qabdi. Deemtee ni ka biraatiin dhiira biraa wajjin nama sooshaal miidiyaati. Nama sooshaal miidiyaati. Waa hedduu argina. Arguu viidiyoo namoota ilaaluu qofa osoo hin taane namoota gurguddatu nu wajjin haasa'e waan akkanaatti uumame barmaa waan akkanarraa viidiyoo hojjennedhe yeroo baay'ee suuraan namaatiif viidiyoon namaa namoota hedduuf na bira jiran jechaadha. Garuu gabbaaneen hojjenna. Nu waan hojjennu keessaa waan maqaa namaa balleessaa takka illee ol baanee hojjenna. Keessattuu maqaa namaa dhoofne jechaadha. Kanaafuu wanni akkanaa kun anama wanni akkasii kun ji'uma kana keessa viidiyoon lamaan nagahee jira jechaadha. Jaartii namaati warri ni kaa'ee jira. Isin sanin barbaaddu kabraa waliin jirti. Wanni akkasii kun hedduu wanni silaa balaaleffatu kun akkanaati jecha. Kan dhiira dhageene dhiirti amma dubartii wallaahi alama ijoolleetiin nama meeqan beeka warra Duubaay dhaqe warra karaa rakkoo meeqa dabarsee Jaarman dhaqe warra Faransaay dhaqe haa arganii viidiyoo taasisan ilaalaa akka isaan ilaalan isin beeka. Hedduu garuu biyyatti waliin jiran isaan haadha abbaan laal akka gaariitti diggisanii seera aadaa isaaniitiin gosti dhaabbattee akkanatti dubartii walitti kennitee heerumsiisanii achumatti dhiisee deeme wallahi maali keessa jirti kama fuudhee gaaf kaani daa'imaa fi akkafee suuraa ol ba'u agarre wallahi nama meeqa wallahi billa ijoollee an beeku ta'u hojii naannoo hojii dhuyu. Gosan naasuun nama. Ee wallahi akkasitti ijoolleen shamarran akkasii yaani akkasii amma mee. Amma akkaataan kun dhiirarraa umaatii miti. Garuu irra guddaa dhalarraa fokkota maal jettan isin. Hedduu takka fokkota. Laa sirrii miti hundarratti miti. Dhiirri haa fuutu ni fuuti dhiirri deemtes illee ni fuuti illee ni hiitii miree rabbas ammallee bakka dhiiraa kana waan jedheef beekta. Dhalaan maaliif deemtee osoo ni biraa qabdu maaf ka biraa heerumuun kun. Sirrii. Dubartii maaliif hin jee beekta dhiirti illee akkas godhuun qabdu sila. Dubartiin tun amaanaa jedhan irraa amaanaa rabbiin nama kenne. Amaanaa maaltu qalbii cabsee. Sheetichi taa'u sun amaanaan beeku. No waan takka siima amma laala kaamila waan siiman. Qoyame waa isin himan. Waa isin himan. Waan dhiiraarra ta salawaatullahi nabi Muhammad ta namni hunduu dubbate. Taayyoon hunduu dubbatte. Dhiirri kun yeroo dubartii gadhiisu akkuma cal jedheetuma waan gadhiisu se'an namni. Waanuma sijaaraa dhuguuf dhugaatii dhuguuf dhalaa jala deemuuf akkanaan kan waan gadhiisu jedhan. Jaartiin mana keessatti jaarsaan tole jettee jennaan jaarsi jaartii saniif yoo isii dura du'a malee gadi hin dhiisu. Yoo isiin tole jechuu didde yoo morkaan ka deemtu taate yoo yaada isaa wajjin mari'atte maatiidhaan ka geettu taate yaada isaa wajjin mari'atte maatii isiitiin ka geettu taate yoo yaada isaa wajjin mari'atte hiriyootaan ka geettu taate bultiin namittii sanii hin jiru jechaadha. Sababni yoo isiin qafoo duwwaati shufeerri duwwaan jira jechaadha. Kanaaf viidiyoo kana keessaa waa hedduu hubattan kabajamtoota hordoftoota keenya viidiyoo kun dheeratee jira. Maal gorsaaf nu fiddeetin? Waan isin fideef isin hima. Haati sabboontuu muddamtee jirti. Homaa sabboontuu jala asii hambifannu asii naa dhuftee sabboontuu asii naa dhuftee. Dhagaye kabajamtoota hordoftoota keenya waan haati sabboontuun asii naa dhuftee haadha sabboontuu. Laa isin bayi waan jedhaa ruutti fakkaate siin hin jennu amshee. Afaan akkana itti kan abdii ooluu firaatuuf fi firaatuuf deema. Naa bani kaa bishaan. Tu bifirra afaan akkana itti jetteen kan. Fayyaa qaba oolu. Dhuguma dhubaafte wallaahi. Waayee safaa kan hin jirtu irra. Haa inni liqimsiraa tufi jennaan. Illi qimsee bara. Safaa kana si qabatte dubbii. Kana kabajamtoota hordoftoota keenya warri viidiyoo keenya jaalatan like godhaa. Mee sa'aatiin meeqa? Viidiyoota hunda isin waraabne kana keessaa warri viidiyoo kana obsaan haga bakka kana nu daawwattan waa baay'ee bakka kanarraa barattanii gorsa baay'ee barattan jennee abdii guddaa qabna. Namoonni yaada bilchaataa bakka kanatti wannaa jedhee jira. Viidiyoo akkanaa kana mee irra deebaatii nu waraabaallee warri jettan koomentii jalatti nu barreessaa isin jedha. Kaamerameen ammoo viidiyoon dheeratee jira nurraa dhaabaa jedhaa jira. Kanaaf viidiyoo biraa irratti walii dachana nagaan nu turaa isin jedha.